Aboo furmaatee yoon ani isin dalagin arkuuf ta'e kakii qabeensi taa'u ni jira. Maaliif hin caalji'a isin bira taa'ee hanga guyyaan kiyya ga'u daqiiqaa muraasaa si hafeen sinye daqiiqaa muraasa sanitti girgiraan fidattee baatee biraa na dhabde. Boru gaa ijoollee ta'e takka takka dhabda. Ana biraa dhabdee miti girgiraa fidattee ol baatee maammee fi caalaa ija olii qabeetiin bahee achi. Akkasumatti ija olii si qabee ijoollee ta'e guutuu takka takka guuree baasuu jiraadha ilaata caalaatti. Yoon ani isin guutuu kan isin dhabama isin hin godhin furmaate ani kan miti. Harkuuf ta'isa. Bilaas daqaataa tanaaf distii tana nyaachuutti hin jiru. Shiishaa kana niin dhuga. Jimaa kana niin qama. Haraaraa tana niin baha. Hogguun akkasii qabbana ittiin kaxxaxammaas akkaan si godhu jiraadhu ati. Itti kaxxaxeetiin yoo dhani ati gadi galoo sin godhin furmaate harkuuf ta'e. Kimiyaan dabeena dirmaddaa kimiyaan dabeena dirma. Yaa furmaatee waa bashoo tahee kutee waa nama tahee kutee siifi carraa keeti. Ammoo alhamdulillaahi. Eegaan dawaa tiyyaa fi qoonqoo tiyyaa walitti deebi'e alhamdulillaahi. Namittiin aduu dila kana guutuu qoonqoorraa na assabdee guyyaa baatii meeqa guutuu qoonqoorraa na qabdee naan teessee garaa kana guutuu walitti na hiite. Yaa abbaleeyyan kiyya guyyaa hanga kana guutuu warri na ajaa'ibdanii fi warri na qofattan dhimma keessani. Guyyaa hanga kana guutuu kanaa waliin dhabi'a. Alhamdulillah. Dawaa tiyya tanaa waliin dhabe waa meeqaan dhabe bara addunyaa kana irratti. Shaayii waliin dhabe. Qilee tiyya waliin dhabe bishaanii waliin dhabe. Waa tana ta'e kutee waa nama ta'e kutee ammoo siifi rakkoo teetti waan ganaa sirra ga'u jiraatu. Alhamdulillah mana kiyyatti deebi'e ammoo furmaatee teetumaaf. Bakka kan soodoo qotadhu. Qoonqoo marraa takka afaan naa kaayi. Furmaate marraa takkan akkan jeetiin marraa takka sirraa dhabe da'uma tiyya. Alhamdulillah. Likkittiin nyaadhee quufee sii gabba'u jiraadha. Ammoo waan sirra dhufuu jiraatu. Ni nyaadhamu ni nyaatamu. Baatii meeqan azzabdee qoonqorraa. Orgummaan limmata kanaa tolaa harkana laa. Simna goote alhamdulillah mana fi kan itti quufan kan itti dhuufan jette Oromoon. Hangaan fixu guun fixan haatti daatan ammaa miti. Asi cabnan hin godhinaa qoonqoonni. Kamiyaa kamiyaa kamiyaa. Waa xiqqashu mallee deemu wallaaleetiin bareedduu si bira. Maaliifin si bira taa'e? Hanga guyyaan kiyya guutamu achuma dhaabadhaa mee isinis teessanii hin gahu. Hanga guyyaan kiyya gahuu jeetiin beekaa cal je'e isin dhiise. Amma immoo waa hunda yeroo deemaan furmaatee mee furmaatee ati dachii seentee samii seentee wallaahi bakka ati seentuu sila miskiina rabbi. Shalshalata gogaa qabattee irraa ta'e kimiyaa akka isii jedhattee. Barareetiin kute moo dachiin naan gacite moo moo waraqaa lafaa saniin ta'ee kute. Mee bakkuma atii fi ilmoon baatii torbaa sanii fi namichi dheeraan san na duraa seentan inni sin laalagaa. Harkuuf teessa. Achii quraana mataan uwwiftan. Shanshalatan akka iseen naan teessa maaliif shanshalata san sii tahan miladhee siin ta'a. Darsatiyya guutuu takkuma takkaan hin deeffachuu jira laala. Takka ittiin duraa naa deebite. Kamiiraatillee deeffadhe. Takka takkaan beekaatiin si eeyyame akka sanarraa guurtu mee haa nyaadhu sirraa. Caalaa. Siif ijuwaade shaabbaa isinitti dheetiin jira isin guduraatu. Ilmoo baatii torbaa ammoo isii irraa gabaabsuudhaaf qophaa'ee fiitiin taa'u jira. Akhiratti. Akka inni umrii isaa ilmaan bira taa'eeti obboleessa ilmaan kan bira hin taa'in siin bilisoomsaan jee. Nan bilisoomsi jee bilisummaa san dide. Ani. Mee matanaan nyaadha matanaan nyaadha. Alhamdulillah. Yaa booda uma sheektichaa tana eegana fiddan alhamdulillah. Ilaal yeroo xiqqootti maaliif inni odoon achiin baynu harka shashalataan mudhina kutte harka kam naa ba'a. Onnee tanaan na qabbanaa godhaan fin dawaa namtichaa tana dhugu. Waa hunda ramaatu dasta ja'a. Dawaa tana. Millaa dhiiga furmaateetiin akkana dhuguu jira daganaa. Wayya agartanii isin. Wanni tuni dawaadha. Nama dhiiga furmaateetiin dhiiga furmaateetiin ganaa akkana dhuguu jiraadha wanni tun. Asiiraa mitiis asiira isinitti hin fakkaatin wallaahi yoo dhugaa feetan. Isa qonqoona isa kotte. Mee nurraa achi deematiis hogguu nyaadheen sii kanna. Yaa ilmoo yaa bashitti nurraa achi deema. Ilmaan kiyya saafara sanitti bashittii sana ilmaan godhadhee bashitti sana bira taa'u jira. Amma deebi'aa waan inni isin himu. Kimiyaan akkanattiin dila kana cinqee asii gabbaanaan na dhiiftii jettee ati furmaatee. Ani immoo ammumaan tanaa muuxannoo ajaa'ibaa muuxadhee tarkaanfii sirra maa irrattiin akkana ta'e? Maa irrattiin akkana ta'e? Lubbuu namaatiin baase. Warri ala mana tatteessanii furmaata itti xiqqeessite kimiyaa akkana godhi kimiyaa akkas godhi kimiyaa gad hin dhiisin kimiyaa qabii taa'in jettaniin mee anitu qadiyyaa maaliitiin qabaa anitu nama akka keessaniiti. Guyyaa meeqa qoonqoodhaan baatii meeqa qoonqoodhaan azabamee qoonqoo takkaan nyaanne. Abo isin haa nyaatu kadhalee beeraa isin guutuu keessan. Mee qadiyyaa maaliitiin qabaayin ani kana qoonqoorraa azabamee ni'imaa rabbiin dachiirra guute tana. Irraa qabamee naman akka nu dhabe. Aboo furmaatee yoon ani isin dalagin arkuuf ta'e kakii qabeen sii taa'u ni jira. Maaliif hin caalji'a isin bira taa'ee hanga guyyaan kiyya ga'u daqiiqaa muraasaa si hafeen sinye daqiiqaa muraasa sanitti girgiraan fidattee baatee biraan dhabde. Boru gaa ijoollee ta'e takka takka dhabda. Ana fidaa dhabdee miti. Girgiraa fidattee ol baatee maammee fi caalaa ija olii qabeetiin bahee achi. Akkasumatti ija olii si qabee ijoollee ta'e guutuu takka takka guuree baasuu jiraadha. Ilaata caalaatti. Yoon ani isin guutuu keessan dhabama isin hin godhin furmaate ani keenyaa miti. Harkuuf teessa. Bilaash dhaqaataa tanaa fi distii tana nyaachuutti hin jiru. Shiishaa kana niin dhuga. Jimaa kana niin qama. Haraaraa tana niin baha. Hogguun akkasii qabbana ittiin kaxxaxammaas akkaan si godhu jiraadhu ati. Itti kaxxaxeetiin yoo dhani ati gadi galoo si godhu furmaati arkuuf teessa. Na azzabdee na obbeetii qoonqoo marraa takkan akkan. Akka bashoo sombaan dura deemanitti bar qoonqoon na dura deemte. Qoonqoo nama kana distii lama bira kaa'ee mataadhaan naanneessee kan nyaachu jirtan. Siif hin dalaguu jiraadha. Yoon ati akka ati dhiiga boochu akka ifi hordoftoonni kee alamarra taa'ee dhiiga sii boo'u hin dalagin haati tiyya gana na galti furmaate arkuuf teessa haareetti. Mataa ati matanarraa jirtee miti waa'een si dalaguu jiraadhu ni galtaa. Akka hayaanni kee guutuun si dammaree ati gad teessee dhiiga boochuun si dalaga. Suuraa sii kannee ta caalaa sii kanninaa juwaadeen naa fayyee juwaadeen naaf as deebi'aa. Juwaadeen fayyeetti illee fayyu ubriitti hanga addunyaa irra jiraattu juwaadee wallaanta. Amma sayis noo wanni naa fida barbaree. Oddoo biqiltoota jira. Dullattiin tun qoonqoo irraa na qabdeetiin yaaba caalaa rabbiitii qoonqoon akkana. Yaa furmaate. Wayyaa rabbii. Akkam raawwata gaa'ida guyyaan si biraa gabbee qoonqumaan nyaachu jira akkam raawwata. Qoonqoo fi dhiiga keetiin dhugu jira laala. Na dura jaa'ii sanaa godhanii naa kaayanii naan eegu jiran. Dhugaa rabbii dhiiga keeti kun. Laal dhiiga kee ta'uu gartaa laal. Laal furmaate dhiiga kee ta'uu as laal. Namichi rahmata hin qabne moo? Mee dibaana waan xiqqoo sharran naqadhee. Yaa koo shaayii san dhuyna lakka haraaraan ta bakka ta waa meeqaatiin na jira bara haraaraan. Aboo yoo nati addunyaarraa an sin dhabamsiisin harkuuf teessa. Tanaa yoom nyaadha dura tanaa tun irraa gad teessu. Dimaa kana qameetiin shishaa kana dhugee booda wanni godha. Ol ka'ee kana nyaadda. Furmaatee narraa taa'e. Hogguun tana shaayiin dhuga moo mee kaaniin dhuga? Shaayii irra da'umatii tana irra hojii akkam. Yaa furmaatee kalaxa dalayte wallaahi kalaxa guddaa mataa narraa cirtee fuula na balleessitee naan taa'uun kee sun kalaxa guddaa dalayte. Ana sin baane kaameeratti akkaan si biraa deemetti. Maaliif hin asin bahin? Hangaan qoonqoo nyaaddee garaan koo wal na deebi'uu jedhe. Namni ilaa hanga dila san qabamee taa'ee qabaa san keessa dila san taa'ee qoonqoo kan hin nyaatin akkami jiraachuu jirtii namittiin tun maal garaa keessaa qabdi jettee xiqqa shalii yaadu yaa muqaffala yaatu cufa.